birrii kuma takkaan suuqa namaa dhaabadhee gurguree sanuu sa'a 14 Sigale kuma takkaan ogatanii boottee an sagalee si ta'e sigale waa meeqa jira sigale yoo hin rakkanne yoo hin cinqamne yoo hin beelofne abadan ati fi jireenyi wanni hafuura baafatu wanni boqonnaa walumaan argitan itti qabaa mataa jechuudha. Sigale namni kaayiroo deemette asii uttaaltee kaatulle yoo doktora gurraacha laaltee ka kaayiroo sidadha bantaate doktorri sa'a 24 asirra taa'ee biyya Chaayinaa waggaa 27 barate karaa Suudii kana ofii deemuu bichaa bi nama meeqa oofee sigale akkasittiin barnoota zoorinsa waggaa kana hundaatu walitti dhufee aslii gurraacha dilbii ammaate argitu kana uume. Salphamat wallahi narraa dhugaa doktor wannan haasaya jiru kun ijoolleen amma dhufee miti asitti imagine ingiliffan beeku maqaan kee eenyu ati jetteen maatirraa waa gurguree dhufa rakkisee warra yoo as ga'e garuu hojima ulfaataan ta'in malee waan kamuu hin dalagaa biyyee nyaadhoti hojiin hin ulfaanne ka teessisee namni mallaqa sii kennu meeti hin jiruu jechuu. Amma waan badaa warra Dubaay naasayin sargii keessi raafan. Allahu akbar maaki dhugaa softa jedhee afoo yoo jiraate mataanaa dhaabatu abbaan fedhe. Wallahi billahi ende Allahu akbar sigale enna waan akkasiisan jechuu ijoolleen baay'een isaanii mucaan tokko amma kalee sanatti dawwal sahaanii dhiitaa jennaan guyyaa guutuu sahaanii madiqanii naan jedhe irratti cufe. Deebisee dawwale guyyaa guutuu saanii madiqanii maalinni shintibeet illee dhiqee siin jiran dhiquu qabda akkana jedheen bakka hin dhiqaa nageessii jedhe hin geessi adabatee dalagataa jira tokko immoo dalagaa obboleettiin tiyyanaa argite jedhee irraa ba'e bakkaan seensise amma kinoo kiyaari manaa soqaa dhiifama gaafadhee dalagaa sanit deebi'u malee jedhen lafarra gangalateedhan ani immoo deebiseen seensisu dalagaa sanin irraa ba'e san Amma komiin jiru maalinni warri Dubaay kuni birri miskiina Dubaay isin geessina jedhee Dubaay guuree ittiin wal fuudhaa ittiin waa eebbisiisaa yaani komiin kaa waan kanatti maal yaada kenni? Ani homa takka eebbisee hin beeku haga amma fuudhuuf deemta kaa kunoo? Fuudhuuf deema garuu abbaan kiyaara feemasiin arsii takkaa fi kaajimmaa tokko akkatti nama kana as guuranii sargiin godhatanii jaan birriin sun birri uummataatii jaan. Waan kanarratti anjara lamaanuu eega jarri wal fuute abbaa giddii biratti cidha jaraata irratti arge malee achi dura jaras hin beeku kasiniif. Eeshi Dubaay kanatti amma namuma arra dhaqetu guyyaa lammataa namni Dubaay hin dhufuu barbaadde lakkoofsi porofaayilii jala jiraa jira Burj Khalifa bira dhaqee viidiyoo hojjete inni warra dhaqee biyyan beeku lafan beeku dalagaan qabu. Akkamitti aruma dhaqee ganama Burj Khalifa jala dhaabatee namni Dubaay dhufuu barbaadan lakkoofsi kanaa jira akka Suudii san karaan taaribaa nama itti oofan jira moo gaafuma dhaqee guyyaa lammataa namni si duubatti hafe jira nuufin namaan jedhu jira maali faashinii sun? Faashinii san sittima. Eshi. Hin dhufee hudduu harree seenaa beektaa dallaalli achiin deemtee waan xiqqishuun si finna akkana jettee irraa birrii jaattee as fiddi jedhe. Guyyaa lammataa immoo maal jettiin beektaa yoo ati nama 5 fidde si firii fiizaa si godhaa si maal si godhaa laayisa makiinaa faa bitee si kennaa jettiin beektaa. Barki jibaa birriin sun guyyaa lama mana nyaata habashaa dhayxee ittiin nyaatte homtuu nafu. Achi booda irraan inni bakka makiinaa baratta akkas taata maalii kana dhugaa godhatee mire ofii isaati hudduu harree seenet miskiina birallee hudduu harreetitti waama. Okay. Bola ufi bu'e san keessatti gadi darba waama jechuudha. Sanitti waama akka waan keessaa ol bayuuf karoorri isaa. Yeroo tokko yoo ijoolleen jadiinni kaleessuma dhuftee har'a nama waamuuf tiiktookii kanarraa maraattu yoo argu maal yaadadhee kolfabeeta. Gaafa calqaba mana hidhaa Suudii Shumeezii seenu ani hidhamee ati haftaa baga dhufte atillee jedhameeta barreeffamni siree san gubbarra jiru akkana garagalee olaal. Dubbii sanii walnatti fakkaatu. Andu fedu kae atakamitti haftaa jetti immoo ajaa'iba ijoolleen Dubaay dhuftu baay'een isi ta'abbatti duuyi dagalti ta'abbaa rakkifti wallahi
Tete tumaan ciikota Dubai jinjanaan dhamaafte. Ciikonni Dubai hin tete mana ijaazatii si janaajjantee har'a bahaara jira. Har'a moolii jira. Har'a maal siin jettu? Toofiitiifuu waan nyaattu hin qabdu. Yoo as keessa jiraatte namni ciikii janaajjantee Dubai dhufu kaayyoo qabaattu. Yoo dhiira taate ofirratti irkadhee mazraa argadhee re'ee tiisuu argadhee qulqullina argadhee konistirakshinii argadhee waan carraan kiyya itti namuude hinda lagadha namni jettu namni an dhiira jettu kamtu Dubai na dubbisisan fuudhee si darba itti. Walaakin garuu hin bashannanaa dalagaa moolii keessa naasoqii maal keessa naasoqii mucaa tokko dheengadda si amma fuudhee dalagaa geessee ture. Ani Itoophiyaatti baankii dalagaa hojiin kiyya bareedaa naan jedhe. Dhageeffadhee obboleessoo barate baankii ka dalaydu san namni qotee bulaan kamuu dalaguu danda'a. Baankii lakkoofsa sitti fida namni 100 sitti naa galabbateedha itti barreessitee itti mallatteessitee achi keettaa jedheen. Kana jechuun yoo salphumatti hojii keessi ibse suuqii namaa keessa qaxaramtee dalagaa turte malee ati ekonomistii miti. Yoo ati pirezidaantii baankii Itoophiyaa fa'aa taatee dhufte natti himi waraqaa kee as fidii jedheen. Yoo kan immoo baankarii jechuun mi'a nama damooza kafalu agarteeti yoo sitti kennan. Fakkeenyaaf amma birrii 10,000 sitti kenne 2,000 reedii kafalii 2,000 mubaarikii kafalii 2,000 abdussee kafalii 2,000 dhafaatati kennu yoo nama 5 ati kennite kanuma bakka. Lennaa obboleessa waan guddaa dalagaan turre ምንም የሚካበር ነገር የለም ካርቶኒ ከይም ባዳታ አይደን ኦል ጌሴ መጋዘን ፉልዱር ዳቤ ሆጀታ ባንክቲ አባራ ያ ወላ ከባጅ ወላሂ ጉዳነራ አገፈ ኑይ አጅሩ ዲሴ ፋዳፋቴ ፊና ቢራ በከቢራ ፌመስ መቃዋ ማዮ ኑ ከፋላ ንከኛ ቡሎንደ ያካስቶተ ሙባረክቲ አያንዳ ዱባይ ከርማን ብረ ደበራ ረብ ሐላፍ በሶፊ አቦ አስቆ ወይ ሙባረክ ቁጡባ ተደ ካለዘ ቪዲዮ ወይ አርገ ሙጫን ዱንገታ ወልይ ሞየኑ ሂሪያን አብዲሶ ነው አከሚላል ቪዲዮ ሰን ዋት ጅራ ሲገን ተምገቲ namana ummanni matana nyaate beeta rabbi olaane dabarfadheetu madise video wayille irra hojjannani ummanni lolee dachi balleese beeta maal anamma bareeduma singa abbata singa ufunyana ke tabu homa tokko woni singa woni jiru qotomni sidide akami mucaan sun harma kanarra hoyta tekram challe rakamu gore waan rakamilaate abbo gurbaan abaarama dhabeeta karabbi abaare duraan eessa jira bakka kana ture isaan beeku beeta ammuma ol baate isa qofa hin bar tokkollee guuyyoo ka jedhaniin tokkollee kararra dhaabee artiistii jedhanii kararra dhaabeeti cabbatee ofitti as qaba artiistii guuyyoo fishee dhageetee takka artiistii lakkoon qabu mucaa xiqqishuu sani malee ana kana gube lachuu walii galtee waan kana dalay obboleessa kiyya mataana nyaate ummanni sammuu takka hin qabu duraan bakka kana jirtii takka sagalee jaraan dhageene takka Facebook af TikTok jaraan agar bakka kana yaate abbo eshi ani mara ani wallahi rabbi moolaane dabarfadhee dhiisee beeta jara san amma waa'ee kiyaar kanarra wallahi waan na dhibe jira beeta kiyaarii kenna kan waa'ee mubaarak keessa jira calqaba mubaarak keessa jira doktor Jarmani jira dulu Eropa sana jira. Lakian Eropa jira an Saudi jira. Wan kiyar anduran kiyari kana mal jede beta kiyar infudu yo fudelle amara nutti gala. Mubaraketa jira Ramza. Afalamu didda fakkana jira jalatte jibbite dollara dibbal. Mali ana miti abo. Jira Mubarak. Mubarak itu aja daga milisha dabar Mubarak mana agar akati mangisti lalu milisha dabar. La biya faranji jir. Ama watakka kaman bene gasit urara. Dubado Wallahi. Lagi sadi miti gasti ani wae Mubarak fider ganne doktor akanati gannam busini. Wan Ramni gasti buda jiro morezo digajine kumambude. Dubado Mubarak. Nana Now anne torki nabuse da wato ko sitti mu barbade dage faddu rakkon ko waye mubarak maltu nagal jemi wala ta wala radu batte sani akka ittijabe sutu barbade doctor di famo jimmayni agenda yo argita chuda na mota media kana ratti bobboyani warri wa nyaatetini wa miskina ra nyaate miskina bochu kunin tikko humnu maqabani haguma humna qabani sani fi haguma miskina rajranin miskina kana sodaachisani beeyta Kami ati sargaa turte ajan warra Dubai kana jechuudha fakkeenyaaf ajanda harku turte ma warri Dubai wala nyaatu Kenya tere
Rizqii kiyyaafuu osoo hin taane miskiina keessa miidhamaa nama akkana hin jedhin amma kana yoo dhagaye kiyyaa Ajandaman dura galte ati amma ajandaman dura galte kan dura galte. Baay'ee doctor hin bayaa yuani namni ankanuma siddimu seenaa doctor. Afachuu dhaabadhu eenyu maqaan kee Ramza. Ijoolleen 1,100 takkaan dalagaa dhuftan. Guyyaan takka boqonnaa ka qabu. Siigalee damoozni keessan birrii Dubaay yookaan Riyaala Suudii 1,100 takka. Porosasiin keessan guyyaa 20 haga guyyaa 25 guyyaa 10 kaasee jechuu ni fudhata. 1,100 takka damoozni kan kee. Meeshaa dhiquu taate, lafa xaraguu taate, maal taate, mazraa araba bira taate. Homa kamiifuu jechuudha dalagaa akkasiisan dhufuu yoo barbaadde 1,000 takka irraa kaasee haga 300 kasii kafalamu na dubbisi. Okay? Warri Burji Khaliifaa jala dalaguu barbaadan immoo warruma achi jala dhaabatee viidiyoo dalagu san dubbisaa. Kana fakkaataa ijoolleen Dubaay miidhama keessa jirraa sagalee nuu ta'ii miidhamne warri jettan hin beeytanii ana warri Dubaay guutuun isaa na sodaata. Koppilinki kuma shayyoo gootan sagaleen isinii taama yookaan awwaan biraa duyyee Dubaay walitti buufi. Ila doctor yuuti qabadha. Qoy ramla qoy. Dhigeeffadha. Ani gara sirba baasee waan Dubaayitti eebbisiifachuu hedhu durriyyee Dubaay walitti bu'uun barbaadu yoo ati sagalee nuu ta'ii rakkoon qabu gaafkuu warra biyyee kalma warra biyyaati jettan koppilinki kuma shan godha warra Dubaay qofti. Carraan kan Mubaarak natti fakkaate dubban Mubaarak. Me asa Ramza dadis me asa cinkame wannan. Ramza dubban. Ramza. Wanni jechuu barbaade ani kanuma jedhi doctor akkaataa sagalee qabaannaatiin namni miidiyaa social media kanarratti wal caala waan ta'eef baay'ees yeroo irra fudhattee osoo hin taane waanuma xiqqoo osoo irraa dubbattee sagaleen keetiif sagaleen nama biroo gargari beek. Wallaan serious sitti himu jira. Namoota baay'ee keessaan dhufee na himaa deemaa asli dhaqaa bo'anii ano sahasa illee duriyyee numa takka nun godhu jedhaniitiin ifirraa naari'aniiti ani fiifuu namni hattuu na se'a dhaqaatiin asli faa himadhaa warra miidiyaa kanarratti dhageettii gurguddaa qabuu jedhaan beeki. Namoota baay'eetti dhufeetiniin kunoo risiitiillee qabaa Ramzaa qarshii 200 na nyaatanii 300 ebaluun na nyaate sagalee isaa hunda wasaappiidhaan ka waraabame kanatti erganii sagalee nuu ta'aa jedhan jara na asli bira dhaqa asli yoo nu dhaynee keessaan itti barreessinu nuun deebisuu yoo nutti himannullee ammallee nuun dhaga'uu fooloo irraan qabnu situ asli beeka asli nuu himinaa jedhan namoonni baay'ee. Kuno as jala jiranii mire warri kuno doktorri ajandaa kanarraa nu waa dubbatu jettanii taasisaa koppilinki fi puush godhaa jirin irraa isin haasa'u. Birrii 1,400 shanii isaanii sagalee ta'aafi. No bar fooloo sirraa dhabu. Jarri bar fooloo sirraa qabanii ati yoo fooloon deebisiniif si barreessanii si wal argachuu danda'anii mire. Akkamitti fooloo namaan deebifne akkuma si deebisetti akkuma nama kamiifuu deebisaafi. Doktor in qosin ka gurraacha keessa yaadi qosin ka maa waan nama 10 olii deebifta kuma 10 olii irraan deebi'u bar fooloon. Nama 10 deebis. Namni Dubaay hin dhufee gammaa nama 10 hin ga'u. Kanaafuu no follow sinjera bar follow achi following achi de in doctor nama deebisu kana nama 10 caala deebisuun hin danda'amu atillee moo nama hedduuf deebifteerta garuu hoo yeroo tokko sagalee ta'iifi namoota baay'ee jira wallahi lazim amma ka har'aata kayoo agarte gatii humnuma qabuuf jechuudha miti yoo miskiina sodaachisee seeraan anatti gaafata dhiifama na gaafadhu miidiyaa kunoo nama 1,300 irratti mallaqa isii ka irraa nyaate ka deebisuu fi dide isiin dhuftee himannaan mallaqa teessirraa nyaadhee dhugaadhaa siin deebifne garuu immoo dhiifama na gaafadhu mallaqa kee sii deebisa jedhe bifa kanaan sodaachisa doktor wallahi lazim waan garaa nama nyaatu. Kamiin digalee kanaafuu kamiin maqaa namaa asirratti lakkaa'uun barbaadu warri koomantiitu barreessuu ni danda'a. Sanirraan immoo kiyaar bashiiruu immoo hagam qulqullina qabdame kiyaar fakkeenyaaf osoo nama asirraa waa qabu finne atu qulqullina qabdu waan ta'eef ati sirriitti uf qulqulleessi. Nama kiyaar qulqulluudha mushurraa. Sema namni dibbatti qulqulluun hin jiru. Dhaga'e. Ramza sitti ma dhaga'e. Shuuf as biratti hin dubbadhaan. Amma wanna goda la kiyaariin aruuza bira atar wa madii saara. No. Maaliif na bira? Habibi aruuza fi jinniin beeynu namni haqa namaa nyaate taanaan abbaa feenan dhiifnu. Dhaga'e. Ol galchee. Shuuf laal dhaga'e. Maal akka taate beektaa Ramza? Yeroo baay'ee fakkeenyaan amma maatii kiyyaan
direct nama balleessee yookaan namarraa waa fuudhee yookaan miti. Sii galaami hiriyoota kiyya biratti ijoolletti fakkeenya amma nama viizaa dalaguu taatu maalaa taatu nama fuudhee namatti kennee sii galee namoonni sun wal asqayyamanii achi booda kiyaartu sitti na ergee bakka na kiyaar namni waan kiyaar hin beekuuf jecha kiyaar ni madhedee namoonni baay'een agammaa maqaa kiyya kaasan yoo namoonni akkasii jiraatan malee kiyaar biyyarraa si fidanaan jedhee birrii kan kiyya fudhateetiniin narraa cufate namni jedhu yoo jiraate asaa ba'u. Ani carraa kiyya usbee dabarseera usbee dubbadhu waan kadhadhu. Adeemsa isinii kaayira dubbattanii qo'a. Okay. For example, fakkeenya. Adeemsa sun ta'initti waan tokko dubbachuudha. Adeemsa isinii sirreessee dubbattaa qo'i kan waan irratti mata duree irratti dubbatamu lafa kaa'amuu qaba. Eeka ila. Anamma fakkeenya fakkaatanitti usmeen kaayiroo nageessi jedhee miliyoona tokkoon kaayiroo si fidaa jedheeni ani usmeerraa miliyoona tokko fuudhee kaayiroo fidee usmee yoo asitti kursii bitatee taab jedheetiniin shaaworii fi qaaraa nyaatee isa awwaaxa'uu hidhee asliin na nyaatee jedhee boo'e kaayyoon kiyya walii galtee kiyyaaf ka usmee an kaayiroo isa fiduudha malee asitti leenca isaa roobsuu miti habibi. Bazii angil taraduuna namni tokko Itoophiyaatti maallaqa kennee Dubaay dhaqee yoo dalagachuu dide kiyaari maal godhi jettaniin fakkeenyaaf labisaan hattuu qoya ana biratti namuu ilaalcha garagaraa qaba. Ana biratti hattuu jechuun nama bakka akkanaa nageessi jedheeni osoo achi kan geessin birrii na nyaata. Ana akkasii nama akkasiitti amanaa buzuu jechuudha. Rakkoon tokko rakkisuun tokko hin jira asirra dhaabbadhaa dubbadhaa. Okay, tokkoffaa irratti waa'ee kiyaaraan bilisa nama na hattu jedhe fidi jennaan osseene malee seenuun barbaadu. Dhageeffataatiin ture. Amma isaa ammaa kanatti nama isa nyaate karaa biyyarraa fiduutiin osoo hin tanitti hawaalaa mallaqanaa ergiteettee sitti ergattee mucattiin qarshii nyaattee ragaa risiitiin wanni hundi sagalee wajjin ka jiru mucattii waan ofii jettu koomantii barreessaa ta'e jira. Shuuf liisin sitti maa dhagayaayee. Listen. Asli kiyaari sila aruza kana bira dapat. Tokkoffaa mucattiin mata dureen kenna dhageeffadha usmiyya qoy afachu mata dureen kenna Doktor takka dubbadhu mucattiin waan ofii jettu kana ani ijoolleedhaaf duubee ergee fi fuudhaa ture duraan gizee hawaalaa dalagusan nama lama tahanii herreega walitti rukutanitti siigalee an jidduu sanitti birrii 1800 dhayame. Haga birrii kana abbaan sun amantanii naa galchitanitti aalsaxim jedheen siigalee kuni rakkoo waliigaluu dhabuuti malee rakkoo maallaqaati miti.